Miseensonni mana maree bakka bu'oota ummataa magaalaa Finfinneetti baasii birrii biiliyoona 2 oliin piroojektoota fayyaa babal'ifamaa jiran daawwatan. Guyyaa sabaa fi sablammoota ummatoota Itoophiyaa 18ffaa kabajuuf keessummoonni magaalaa Jigjigaa galaa jiru. Hooggansi beekumsa hubannoo fi muuxannoo leenjii irraa argatan naannawa dhufanitti hojitti hiikuun jijjiirama qabatamaa fiduuf of qopheessuu akka qabu pirezidaantii itti aanaan paartii badhaadhinaa obbo Aadam Faaraa akeekan. Pirezidaantiin Jibuutii Ismaa'el Omar Giilee fi giifti duree Kaadiraa Mahammad biyyattiitti egzibiishinii idil-addunyaa qophaa'e irratti oomishaalee daldala alaa Itoophiyaa dhiyaatan daawwatan. Godina Jimmaatti misooma jallisiin lafti heektaarri 10,400 ol sanyiin uwwifamuu waajjirri qonnaa godinichaa beeksise.